San mafaka rabi. Impossibility. Mali tempo. Anambo mitiba. Ai sorry impossible tawaki. Disi mali. Ni wonne kana bochustus nan arsis. Ai disi. Bo sede yusi ababal. Himbo ni mali himbo ana kana. Arabo sita. Ara. Garwani. Dura kilsini ni ani wana kasim barbado. Guyamo mabapin jalade. Mabapin rafikirin na kabete. Mabapin rafikirin na kabete. Nyo na bapi. Tabata sa place jisan. Namapi? Wai bujan su da cun taba isa hitun jala da wacce akata ni taba. Akkamali gobe zidawar. Kanaaf sitti tole. Mapi. Hedduu kilaba isaa malee kana booda. Kwasi jammaru reenuti. Kwasi jammaru. Eenyu maappeemu? Ai nutis kwasi jammaru. Yoo taphatan akkuma mucaasaniiti wallahi akka malee taphatan. Dheengadda siraa isan deeggaraa garuu amata kana Messi naaf fudhatu loomee jira waan ta'eef waancaa kanaaf fudhatu jeetu malisa deeggare malee sun ganaa xiqqaadha beektaa amma 24 immoo akkanaa bar ganaa waggaa 10 afaaf taphachuu danda'a san caala taphata waan ta'eef san deeggare malee akka malee hin jaalladha. Thank you so much. Ambar gift galatoomii maali? Silkii isaa barbaannu. Silkii eenyu? Akka nama tokkotti hin deeggare malee bar jechuun akkamiidha? Ake fikiriidhaa moo fikirii miti amma gilsii nutti himaa. Aboo fikirii maaliitu mucaan ni maraatti akkamiidha? Kubbaa miilaa ilaaltu isa? Ani ispoortii baay'ee hin jaalladha. Gilshii. Ashi kubbaa amma akka daggaafii tokkotti jaalattu. Ammaaf. Gammee koo mangisti. Garmaamu tola. Foonaa dhaga. Umari, thank you so much. Sayo, thank you. Na clear sif godhe adabii qabdaa maakisha. Qashti. Adabii sirraan qabee. Maalidha adabii? Gammee koo adootu. Garmaamu tola. Waan sitti tola adaban. Ambarri adabii kana gizee ijoollee teenya waliin taphadhu. Tiras mara cinquun barbaadu sanumaafi. Namni hedduu gizee waliin taphadhu akkasumaan ijoollee teenya waliin gizee taphadhu. Dona qaxxaa'uun barbaadu. Galatoomii. Laal maal fidda? Ati bar miskiina namaati maali? No, si adaba. Baay'ee waa'ee maakii waan tokkoon isinitti hima baay'ee. Yemir. Qalbiitti jirta yoo dhiisi qalbii yamirri jee. Hayyam qalbii miti. Kakadhu. Ayyee. Maakii miskiina baay'ee. Miskiina rabbi. Foonaa dhaqqa. Ayyee galatoomii laal amma akkam goota seeti. Bishaan saanatti fiddeetiti. Saana keessa bishaan guutee akkana gajjeeti. Dhugi. Garuu nani si qaxxaa'u garuu kabdi sittiin ta'u marki.
waan safuun cabsine garuu rakkoon qabu. adabbii waan safuun cabsine waan na waliin deemu ani Daansii waan shugguxii Oromoo waliin deemu safuu cabsa. Guys, ashaangullitii ishee hudduu raastu naa kenna. Ashaangullitii ishee hudduu raastu. Speed challenge kana. Daansii nama safuu cabsa. akkam jechuun kan nuti taphannu dhiichisa ragadaa kana Ay kanaaf erga. no anamma sani ummata khiyyaaf kabajaa guddaa waan hin qabuuf akkana irratti hin godhadhu ni beeka taphachuu garuu isaan irra gabbee akkas godhachuun natti hin tolu maaliif akka malee waan hin kabajuuf malee ansoo nama sodaadheeti miti garuu kabaja qabu deemu akka kiyyatti malee safuu qabaatee osoo hin ta'e ani hin jaaladhu. Rakkoon qabu qashni ragada addaa ummata Walaayittaan asirratti. Ummata Walaayittaa. Manni Walaayittaa akkamitti taphate sila? Ragada addaa ummata Walaayittaa. Wazawwazu. Bakka isa. Sunis rakkoo qaba lakkii gam tokkotti. Maali kan aadaatti kan ummata Walaayittaati. Nuti immoo kuushi tokkuma. Asuma taa'eeti gaa. Ayi kaatee. No asuma taa'eeti taphadhe. Ayi maaliif yoo nalkee naawli. Thank you so much. Galatuma wanti keessan. Thank you obboleessa koo galatoomi. Asuma taa'e yoo nalkee safuu cabsa jee yaada waan ta'eef asuma taa'e ni taphadhe. Itti wanni Walaayittaa saddo jedhi yaa qabire. Maaliifin adabamaan adabbii way maakiin tun bar dhugumatti miskiina itti dhugumatti miskiina gawwaa ajaljaaniisa ani sirraan adabbii qabaa bar maaliifin adabamaan hay hin adabamne sirraan adabbii qabani beektaa sirraan adabbii qaba egaa natti nimtan ture meeyse ishi adabbii lammaffaa natti himi. Okay, tokkoffaan bishaan fidee achi keessa kana seenta. Lammaffaa. Miila takkaan dhaabbata. Sadaffaan dhaabbadhu gaa sadaffaan. Sadaffaan kattaa maqashti. Sadaffaan immoo miira gizee namaa wallalte. Fakkeenyaaf jiraan nama akkamii atiin kun gizee loltu fakkeenyaaf. Nama faana iwallolu garuu yeroo baay'ee like intini darban nama walloluudhaan nama amanu miti garuu gaafii yeroo baay'ee daangaa darbanii dhufan galatoomaa hundi keessan wargeessinaaf kannita. Thank you galatoomaa. Shaka kutu kunsi dapat damaki nanin jadi nak goa. Wallahi ang goa mito Oromoran jobbale sakay an abshala kami goa nanjet. Hi nanin jadi nak goa sin jeden. No way dubbisu jira bersani fi hija. Ko tade. Hi enana ka goa nanje gowi se diawadi. Kuna makita kita besgebels. Ay maki fa. Ga kiti goa labag. Anan goa ito nan goa da me sobran goa. Tienga. Esa. Miila takkaan dhaabbataa jirta okay kana filatte. Ma baay'ee jaallatta.
isheen si jaallattu na hotteessite. isheen si jaallattu maal Isiin sin jaallattu sigarraan egaa sigarraan fiixee bara. Namni miila takkaan dhaabbatu maalitti Israa'eltu dhufeetti si biraa hotte. Maaliif maaltu dhufe gabrummaan feetu bilisummaa malee saniif si dheessite. Ati gabrummaa jirta dhaabbataa jirta miila takkaan saniif si dheessite. Bilisummaan barsiisaa jira. Gabrummaa akka hin barreen waan hundumaa fuudhii qabsoo godhu waan hundumaa fuudhiitti qabsoo godhate bilisummaa gabrummaa minaamin jedhate waan hundumaa hingaa qash dhugaatii bachuudhaan maaltu jira si'itan gisee kana gaaf tokko. hingaa qash Akkuma tasaa. maakiingaa Ninga ta'i akkuma tasaa isinii mala guyyaa takka akka tasaatti ansargii dilas mara bikka namni heddummaate kana deemuu ni sodaadha hin deemu guyyaa takka gisee hin deemu namni tokko maakii diijii haa taatu jaaniiti akkana silkiinatti kannan laal fuudheetumaan ummata kana jechuun dhiichisa cabsii buqqisi qofan itti bani. La ilaha illallah maal eenyumaatu aktiivistiitti silkii kanni DJ bintaatu irraa fuudhaa jaanii akkasii silkiin irraa fuudhan. Eega gaafasiti namni silkii gisee wallee dhaggeeffatu silkiinatti hin kannu jechuun maaliif an sirbu malaal booksii heetuma akkanatti rabshaa mana kana dhaabu malee itti banuu waan hin beekneef akkas na godhanii sababa sana amma inni qabsoo naan jaa. Wallaahi namni hundi bikkan deemutti waan hunda qabsuma waliin naan jaa. Ayi maali. Umaa miti ni bariiti guyyaa takka. maaltu itti dukkanaa'e qashti guys intini nu kenna barfiimii takka naa kennaa guys isnan qaxxaa guys parfumii tokko naa kenna I need one perfume Jamri thank you qashti parfumii tokko yookaan bombolino tokko naa kenna guys bombolina takka maalidha lakkaan jiru filaaworii 20 gaafate filaaworii 20 gaafate yaleellise leelloko yaleellise leelloko yaleellise kanaanis tolee jetti saniinis tolee jetti Mali mucayyoo rabbi eebbisi. Maalo liqaman barittiin kenninaa fikirii zarazaree fixa birrii iddirii. Maalo liqaman barittiin kenninaa fikirii zarazaree fixa birrii iddirii. Mama baba na rafani itaka ture motora kasa ani Halo mama baba na rafani itaka ture motora kasa ani Yantala udun gudicha atalalte fite birri gurbicha udun gudicha atalalte fite birri gurbicha Antala udun gudicha atalalte fite birri gurbicha Ime mananjirtu mimi male mata niranjiru wigi male Wallee naati walli sujjirtu miti yoree tanii isa waa'ee wiigiitii fi waa'ee waan biraa taasisaa jirta maali walli Mali Kashtaati wiigiin tataqamtu wiigi bismillahirrahmanirrahim haraami bar Waan hundu haraami Waan hundu haraami keessanii qabareen maaltu godha wiigi Guys, tata ko na mo sistani. Anis nang kata. Rachu aslaqasi በኢየሱስ ማንከሚት ቤክቲ ጉርባ አስለቀሴን ነው። Ati maali sa bishaan leetira 20 san dhuyda
Way guyyaa hunda eeganta seenee sossowaasumarraa hanqa dhumatti malee maali ati gisee dhibbata ka wixeettu. Bismillaahi rahmaani rahiim. Nama tuubboo mudhii irratti hidhatee godhi. Mee deemu. Maalidha gashtii kunis taafuudha. Hedduu haasa'u eegaleemi. Maal taateeti way? Fikiriitu taqasaqase. Gisee dhibbata gisee. Gisee dhibbata wit taa'e raffi jee. Koy witti. Jechuun oguu dhibbata ka fiiguu jechuu. Way. Siijee bar asliinu maali ati koy rakkoon kee siijee. Nuti akkanumatti teenye. Ati hojii kee argeedha naatiin koy. Hojii kee argeera. Tonkolanyaadha. Tonkolanyaa. Argeera hojii kee. Filaaworii 18. Filaaworii 18 naa kenna. Guys, come on, let's go. Filaaworii 18 naa kenna. Gaaffii kana sheekaa mini biroo gaafanna warra ijoos na kobalchiisa. Wayyaa rabbi kiyyaa Oromoo kiyya isin ajaa'iba guddaa bittanii. Filaaworii takka Wallahi kan bira namni naan kenne filaaworii takka. osaa dhugaa bashannana. Wallahi bashannana. Akkamitti bashannanaa waan hundumaa siyaasan. Wallahi laaziim gisa akka takka akkanatti koofalu bireedaadha. Engadda sheekintinaaf maal bitteefi birri libsi bitteefi. Sheek roobee moo? Eenyu sitti mee hin binneef? Eenyu sitti? Birri libsi bitteefi. Eenyu sitti? Maalittaa godhuuf birri libsi bitteefi. Eenyu sitti meti? Nama natti bilkoo maalittaa godhuuf maaliif abbarataa taa'arta birri libsi Fuudhan fedhaa jennaaniifin ustaaza keenya ni jaalladha waan ta'eef akka nama tokkotti gargaaree dilibsi haa beena waan itti bitatu garuu gargaaree. Maalidhaa biroo simeetii keetta godhu. Garmaamu tola. Amma si argadhe qashti ka'e qaxxaame. Eenyu maaliif hin qaxxaamu? Takkan sirraa qabaa bara. Na qaxxa'ish. As laqqaseen dhufaatti yaadii na eegi. Hiikaan isaa bikka bira jechuun logoota biratti hiikaan isaa waan saniif natti ulfaate malee rakkoo miti akkas jee yaamu. Maaliif rakkoo miti garuu hiikaa isaa santu xiqqisha ulfaata. Sanumaati. Amma bira darba. Ana ammallee irra deebisee numa yaama waan ta'eef ittiin guddadhe waan ta'eef bira darbaa kana. Okay, maalitti? Taati qaxxaame maaki. Maal? Adabamee mi amma waliin fuune? Saasii ol fuudheen ture bara. Ol fuudhii miti bara dabbiinsaa maaki. Ati bari na dabamtu baay'ee adabbii. Anis akka bashuutaa ka'ii daaraa dibadhu minam sin jedhu. Rakkoo miti. Akki daaraa dibadhu. Akki. Carraan jiru. Akki dukeetti dibadhu deemu. Kabira. Injiru kabira. Akki dibadhu. Ani waan ifiin fedhe si adabamu. Waan ani fedhu si adabamu jechuun. Maalidha waan ati fidu? Fideetiin dhufa. Maal? Ni ilaalta gaa adabbiin ani sitti tola jee yaadu. Mistii fididee. Fidee deema. Suura deema. Maalidha? Adabbiidha gaa yoo kufee ta'u akkanatti nas gubbaa godhedha. Wayyoo. Isaas gubbaa kaa'uun adabbiidha. Maal qaba jallisa? Isaas gubbaa kaa'uun adabbiidha. Asitti ulfaata miti.
Ayi maal si adabame? Situl Fatimiti bakka si dhukkuba wanti adabbii adaganya. Okay, ayi maal? Haqi mataa keetiin dhaabbadhu. La ilaha illallah Muhammad Rasul. Kuno la safuu guddaa amma fidde. Akkami Anaan hin jenne ana irratti yeroo ta'u saafuu miti. ati dhiira waan taateef safuu miti. Dubara yoo ta'e immoo ta'u. Waa hedduu garagala waan ta'eef. Kan koo waa'ee. Dhugaa ani akkasumatti waan hin baradheefi jechuu barbaadeetiin binatti akkasuma kan namni akkaatumatti guddateen akkuma itti barateen guyyaa takkatti waa barachuu guyyaa takkatti waa qabachuu hin danda'u. Al tokko kan nyaasaa kan keenya saawamtu jedhamisa. Al tokko kan dhiirota saawamtu maalti? Saasi kotu defi kotu ala ko. Ay maakii qashti. Saniifuu nu biratti rakkoo waan hin qabneef akkasuma. Egaa maaliif isin biratti safuu ta'uu danda'a nu biratti immoo safuu miti. Sanumaafuu rakkoo natti fakkaatu garuu as biratti safuudha jettanii gisee naaf himtan.